Hayyee akkam jirtu kabajamtoota hordoftoota keenya nagaan keenya kabajaa fi ulfina bakka jirtan maratti sinaa qaqqabu siniin jenna. Kun qophii keenya kan baankii daldala Itoophiyaati. Dhimmoota adda addaa waa sin hubachiisuudhaaf qabannee kan siniif dhiyaannudha. Jalqaba irratti dhimmi nuti sin biraan geenyu garuu oduuwwan baankii keenya kan baankii daldala Itoophiyaati kallattii himan garasitti dabarra. Baankiin daldala Itoophiyaa tibbana boondii hidha haaromsa Itoophiyaa birrii miliyoona 200 bite. Boondii keenya hidha keenyaaf dhaadannoo jedhuun torbaan gurgurtaa boondii tibbana eegaleen hawaasii fi dhaabbileen adda addaa kan bitaa jiran yoo ta'u, torbaan gurgurtaa boondii kunis bitootessa 15 hanga 25 guyyoota 10f kan turudha. Kana sababeeffachuudhaan dameewwan baankii daldala Itoophiyaa fi baankii misooma Itoophiyaa akkasumas bakka hawaasa heddummaatutti boondiin hidha guddichaa akka gurguramudha. Sirni jalqabbii sagantichaa irratti kan himame. Hidhi guddichi haaromsa Itoophiyaa xumuramuun abjuu lammiilee Itoophiyaa kan dhugoomsu jedhan Daayiriktarri mana maree qindeessaa armaannaa uummataa hidhichaa Dr. Aragaawii Bariheen ብዙ ማዕዘን ያለው ግድብ hidhi haaromsaa guddichaa kallattii hedduun kan ilaalamudha. Inni tokkoffaan gaaffii birmadummaa keenyaa yoo ta'u, lammaffaan gaaffii mirgaati. Sadaffaan dhimma tokkummaa akkasumas immoo arfaffaan piroojeektii biyya keenya ceesisudha. Baankiin daldala Itoophiyaa madda maallaqa hidha guddichaa ta'ee gumaacha guddaa gochaa akka jiru kan himan pirezidaantiin itti aanaa eksekuutiivii baankichaa obbo Fiqira Sillaasee Zawudee baankichi hanga dhumaatti irkoo dhiyeessii maallaqa hidhichaa ta'ee itti fufaa jedhanii jiru. Hanga yoonaas ijaarsa hidhichaaf birrii biliyoona 100 fi biliyoona 1 baankichi dhiyeesseera. Gareen kilaba kubbaa miilaa dubartootaa baankii daldala Itoophiyaa liigii dubartoota irraa shaampiyoonaa bara kanaa ta'e. Taphni tokko soosa hafuu shaampiyoonaa ta'uusaa mirkaneeffatee kan ture gareen dubartootaa kun tapha tokko hafee garee kilaba bulchiinsa magaalaa Finfinnee waliin taphatee gooliiwwan 2-1 mo'achuun abbaa waancaa ta'eera. Gareen kilaba kubbaa miilaa dubartootaa baankii daldala Itoophiyaa qabxiilee 46 walitti qabachuun istaadiyeemii Abbabaa Biqilaa magaalaa Adaamaatti tapha barichaa olaantummaan kan goolabe. Pirezidaantii fi hoogganaa olaanaan waldaa ispoortii baankii daldala Itoophiyaa obbo Abbee baankichi tumsa seektara ispoortiif taasisuu cimeetti fufsiisuun akka kilabaattis ta'e sadarkaa biyyaatti ispoorteessitoota ga'umsa qaban horachuuf ni hojjetaa jedhan. Yeroo asaanaa kana dubartootaatu akka biyyaatti bu'aa qabu. Kanaafuu dubartoota qabachuun baankicha kanaa sirriidha. Kanaaf isa kana qabannee cimsineef duras deemuu qabna. Waan isaan barbaachisu baankiin hin godhaa fi ogeessitoonni waan kanatti hirmaatan garuu bu'aadhaaf hojjechuu qabu. Akka biyyaattis gara atileetiinis gahee guddaa taphachuu qabu. Ispoortitoonni gara keenyan bakka bu'anii deeman biyya irratti bu'a qabeessa ta'uu qabu biyya lamaa irrattis. Gara kubbaatiinis dubartoonni jalqabaniiranii biyyas bakka bu'anii taphatanii bu'aa gaarii buusu jedheen abdii guddaan qaba. Taphattoonni dubartootaa kilaba kubbaa miilaa baankii daldala Itoophiyaa Loozaa Abarraa gooliiwwan 17 baricha keessatti lakkoofsisuun taphattuu cimtuu bara dorgommichaa. Raahimaa Zargaa'u ammoo goolota 16 lakkoofsistee cimnaan bara dorgommichaa goolabuu bira dabartee taphattuu cimtuu taphichaa ta'uun filatamteetti. Leenjisaan kilabichaa Biraanuu Gizawus leenjisaa cimaa barichaa jedhamuun beekamtii argateera. Waldaan kubbaa miilaa baankii daldala Itoophiyaa gosoota ispoortii garaagaraa irratti hirmaachuun injifannoo hedduu kan galmeessise ta'uu bira darbee ispoorteessitoota biyya bakka bu'an injifannoo gonfatan danuus horachuu danda'eera. Baankiin daldalaa Itoophiyaa damee laga xaafoo maamila isaa sagantaa qusadhaa badhaafamaatiin abbaa carraa ta'eef badhaasa tibbana harkaan ga'eera. Baankiin daldalaa Itoophiyaa marsaa salgaffaa maamiltoota isaa birrii 500 irraa eegaluu mana baankiitti qusataniif mana jireenyaa, konkolaataa gosa adda addaa fi badhaasota biroo ixaadhaan badhaasee bakka garaagaraatti harka badhaafamtootaan ga'aa jiruun tibbanas damee laga xaafoo abbaa carraan ga'eera. Hojjetaa mootummaa kan ta'e obbo Guddisaa Haayilee yeroo hunda miindaa isaaniirraa amala ji'a maallaqa baasii isaaniirraa hambisuudhaan baankiitti akka qusatanidha kan himan. Baay'een gammadee waan itti dhugaa natti hin fakkaanne yeroo isaan natti himanii yeroo namaa bahee jedhanis immoo dhugaa natti fakkaachaa hin turre. Garuu wantichi dhugaadha. Kanaaf namni qusateen jijjiirama. Baankiin daldala Itoophiyaa immoo baankii dhugaadhaan hojjetudha. Qusannaan guyyaa rakkoo fi karoora bor yaadnuuf utubaa kan ta'e hirkoo guddina dinagdee biyyaa waan ta'eef baankichis qusannaa lammiilee jajjabeessuuf badhaasa jiruuf jireenya isaanii jijjiiruu danda'u badhaasaa jira kan jedhan immoo hoogganaa dabichaa obbo Tasfaayee Guutuuti. Waaqa rabbii gaditti dhaabbanni amanamaan baankidha. Baankii jechuun isa ol kaanii yeroo barbaadanitti iddoo barbaadanii sababa barbaadaniitiif itti argatan waan ta'eef baankiin amanummaa guddaa qaba. Qusachuun hoggaa namarraa qofa miti. Wanta qaban sana
otoo baasitti hin galin dura ammana qusachuun qaba jedhanii murteessuudha. Qusatanii immoo deebi'anii immoo badhaafamu jechuudha. Qusachuun nama badhaasa. Badhaasa marsaa kurnaffaanis baankiin daldalaa Itoophiyaa manneen jireenyaa konkolaattota gosa adda addaa hedduu fi laaptooppota qopheessee jira. Hayyee kabajamtoota hordoftoota keenyaa gara qophii bal'inaan isin biraan geenyuttis immoo adabarru. Baankiin daldala Itoophiyaa hidha guddicha haaromsa Itoophiyaaf deeggarsa akkamii taasisaa jira kan jedhu qophii darabee keenya Baacaa Goobanaa qopheessitu nu biraan ga'a. Garasitti dabarra. Gibxi hojii qonna dhaloota Kiristoos duraa bara 600 keessa biyya jalqabdeedha jedhamtu soorri ishee qaroomni ishee laga Abbaay Itoophiyaan harka 86 mirgiftuufidha. Lafti gammoojjii Misir kun kennaa burqaa gaarreewwan Itoophiyaa fi kuusaa haroo Xaanaa keessaa dhangala'uun lalisa. Biyya qilleensa bonaaf ganna hin qabne rooba yandoo ji'a adoolessaa fagayyaa Itoophiyaatiin laga Abbaay boora'een jijjiirama waqtii kan hubattu jedhamtu biyya hongeedha. Abbaay Gibxiif kana oolee fi qe'een ishee gammoojjiin hongee jiidhaa lalisaa gola bashaa taasiseera. Jallisiin ammayyaa ardii Afriikaa keessaa gabaa addunyaaf kudurrii fi mudurri kan oomishamu as biyya gammoojjii Gibxiiti. Lafa hektaara miiliyoona 9 caalu jallisii qonna ruuzii, boqqolloo, jirbii, kuduraa fi mudura ittiin oomishti. Asii biyyi lagaa faroo, biyyi Abbaay Itoophiyaa immoo jireenyi ishee kanadha. Kun akka ta'uufis harki Misirootaa kaleessas har'as dheeraadha. Kanattis lammii hundatu aada. Ijoolleen Itoophiyaa kana jijjiiruuf waggaa kurnaan baranaa dhagaa bu'uuraa yaa Abbaay irraa wayita ka'anis kan hundi ba'ee dhaadateefis xiiqii seenaa kaleessaa dhaloota har'aan jijjiiruufidha. Itoophiyaan dhiibbaa Gibxiin dhaabbilee maallaqaa idil addunyaarraa maallaqa liqii ijaarsa hidha guddichaaf dhabuun ishee yookaan qonqoo ofiitti hir'isanii guduunfaa ofii hiikkatanii hidha laga birmadummaa kana ijaarsisuu yookaan immoo Gibxiif harka laachuu kan jedhuun xiiqii gabrummaa jalaa ba'uu murteeffatee kunoo xumuramuuf harka 21 qofaatu hafa. Abdiin lammiilee Itoophiyaa harki 60 tajaajila elektirikii hin qabnes hidha laga Abbaay kanaadha. Industiroota babal'isuufis ta'ee kanneen hojiirra jiran humna guutuun akka hojjetaniif abdiin hidha guddichaa kanadha. Abdiin dorrobes ga'aa jira. Kana keessaa harka hirphaa maallaqa ijoollee Itoophiyaa qofaatu jira. Baankiin dilbii kaazinaa uummataa biyyattii ta'ee baankiin daldalaa Itoophiyaa immoo hirkoo madda dhiyeessii maallaqaa hidha guddicha haaromsaa Itoophiyaati. Baankiin daldala Itoophiyaa egaa hidhi kun jalqabee kaasee haga sadarkaa amma jiru kana gara parsantii 79 irra ga'eera. Ijaarsi isaa akkuma beekamu ammaas ga'u kanatti faayinaansii barbaachisu harka guddaa dhiyeessuudhaan gumaacha guddaa taphate. Kanaafuu otoo baankiin daldala Itoophiyaa jiraachuu baate yookaan baankiin daldala Itoophiyaa ijaarsa kanaaf faayinaansii barbaachisu otoo laachuu baateera ta'ee hidha Abbayaa kana sadarkaa amma jiru kanarra ga'ee hin argine jedhee yaada. Piroojektota gurguddaa mootummaan hojjechiisuuf baankiin daldalaa Itoophiyaa maallaqa liqeessu keessatti harki guddaan ijaarsa hidha elektirikii fi sarara daddabarsa elektirikiif kan dhiyaatedha. Maallaqa hojii ijaarsa hidha guddichaa haaromsaa Itoophiyaaf baasii ta'e birrii biiliyoona 100 fi biiliyoona 21 keessaa biiliyoona 100 fi biiliyoona 1 maallaqa baankiin daldalaa Itoophiyaa dhiyeessedha. Baankiin daldala Itoophiyaa ijaarsa humnaatiif ka ta'u gara waliigalatti gara birrii biiliyoona 300 fi 19 faayinaansii godheera.
humna ibsaa daddabarsuudhaaf immoo gara biliyoona 4.3 akkas birrii agasii ga'u faayinaansii godheera. Akka waliigalatti gara biliyoona 324 ka ta'u faayinaansii godheera jecha. Isa kana keessa biliyoonni 101 ka ta'u ijaarsa hidha Abbayyaatiif kan oole. Harka 3 keessaa harka 1 ka ta'u ijaarsa hidha Abbayyaatiif kan oole. Kanaafuu otoo inni kun jiraachuu baate walumaa galatti hidha Abbayyaa irratti birriin investor ta'e gara biliyoona 120ti. Parsantii 80-90 ol ka ta'u kan faayinaansii godhe Baankii Daldala Itoophiyaati. Meeshaalee ijaarsaa gurguddoo biyya alaatii bitamuuf sharafni kubbaaniyootaaf dhiyaatus isa biraadha. Karaa dameewwan isaatiinis hanga yoonaa boondii birrii biliyoona 10tti siqu gurgureera. Kabaja waggaa 10ffaa guyyaa dhagaa bu'uuraa ijaarsa hidhichaa sababeeffachuudhaanis yeroo ammaa kana boondii gurguraa jira. Baankiin Daldala Itoophiyaa gahee guddaa qaba. Akkuma waliigalaatiin Baankiin Daldala Itoophiyaa biyyattii keessatti damee baankii 1,500 ta'an boondii gurgurtaa gaggeessaa tureera. Gumaacha hedduu qaba. Bakka hedduutti qophaa'umaasaa agarsiisaa jira. Bakka hedduutti daldala boondii kana keessatti uummatas qindeessee hirmaachisaa jira. Kanaafuu gahee guddaa qabaa jenna. Gara birootiin immoo qarshii sassaabe kana immoo yeroo isaa eeggatee haala fudhatama qabuutiin qarshii uummanni boondii gurgurtaa kana keessatti bittaa kana keessatti qusatee fi immoo qarshii isaa dhala isaa wajjin dabalee kennaa jira. Kunis amantummaa uummata biratti qabu irratti amantummaa guddaa argateera jechuu hin dandeenye. Maallaqni ofii isaa fi hojjettoota isaatiin boondii ijaarsa hidhichaaf bitus kan birrii biliyoonatti lakkaa'amuuti. Kabaja waggaa 10ffaa baranaa sababeeffachuudhaan kan torbee darbee birrii miliyoona 200 biteen alatti hanga yoonaa hojjettoota isaa waliin boondii birrii biliyoonatti lakkaa'amu biteera. Baankiin Daldala Itoophiyaa gara hojjetaa 60,000 ol ka qabu. Kanaafuu hojjetaan kun yeroo irra deddeebi'ee boondii bituudhaan akkasuma gumaachi guddaadha. Dameelee hedduu qaba Baankiin Daldala Itoophiyaa. Kanaafuu warri boondii bituu barbaadan akka boondii bituudhaaf isaanitti tolu dameelee keenyatti fayyadamanii turan. Kanaafuu gumaachi kun yoo walitti dabalameera ta'e isa kana qofa miti kaffaltiin keessattuu konistirakshinii hidha Abbayyaa kanarra warri jiran kaffaltii biyya alaati warri barbaadan akkasumas mi'oota biyya alaati galan irratti sharafa biyya alaa dhiyeessuudhaan gumaachi nuti godhe garmalee guddaadha. Uummanni akka biyyattii kanaatti ani akka nama tokkootti abbaa qabeenyaa hidha Abbayyaa kanaati jedhee fedhii ofiitiin socho'uudhaatiif tattaaffiin uummanni guddaa gaggeessaa jiru kun guddaadha. Egaa kana duuba kana wajjin qusannoo illee nu barsiisaa jira. Qusannoo yeroo si'annaa naannoo kanarratti uummanni bal'inaan qusachaa jira. Bal'inaan qusachaa jira. Abdii horachaa jira. Kana wajjin qusannoo illee nu barsiisaa jira. Aadaa qusannoo cimsachaa jira. Gar tokkoon mallattoo isaa kaawwachuu isaati. Gar birootiin immoo bu'aa achirraa argamu cimsaa deemuu isaati. Sadaffaan immoo akkuma biyyattuu jecha lamaan fassisee kana dhugeessuu kan danda'e jennee fudhachuu dandeenya. Kanaafuu laga hidhi Abbayyaa kun hunda keenyaaf akka biyyaatti bu'aa guddaa kennuu danda'a. Cimnee hojjechuu danda'uu qabna. Ceesisuu qabna. Gara hundaan irratti hirmaannee hiyyummaa keessaa bahuudhaatiif dukkana keessaa bahuudhaatiif boodattafummaa keessaa bahuudhaatiif uummanni keenya kanarratti ammallee cimeetu hiriiruu qaba. Hidhi guddaan ashaaraa birmadummaa biyyattii ta'ee lammiin mil'uun kan ilaalu yeroo jalqabaaf dhuma bara kanaa humni yaalii elektirikii irraa maddisiisu ni eegala jedhamee abdatama. Hamma jalqabbiin bu'aasaa irraa argamaa deemus abdii yaadaa dhugoomaa deema. Haroon namtolchee gammoojjii Abbayyaa keessatti uumamaa jirus madda soorata qurxummii biyyattii ta'a. Ijoon faayidaa guddaa irraa eegamu maddi elektirikii, hoteelonni ammayyaa fi magaalaan turizimii sanaan hundaa'us gulantaa dinagdee biyyattii gammoojjii gubaatii eegamudha. Hidhi Abbayyaa uummata kanaaf waa baay'ee mallattoo birmadummaa keenyati inni tokko kana caala immoo guddina biyya tokkoo keessatti
humni ibsaa ga'een inni taphatu garmalee guddaa. Inni guddaan uummata keenya dukkana keessaa baasuudha. Amma akka waliigalaatitti humni ibsaan gara parsantii 40ti waliin geettiinsa isa kana gara parsantii 70tti ol guddisa. Kanaafuu miliyoona 100 uummata qabu keessatti miliyoona 70 humna ibsaa argateera jechuun waa guddaa. Barataadhaaf, hojjetaadhaaf, indastiriyaalistiidhaaf warra indastirii keessa jiraniif warra daldala keessa jiraniif waa hundaafuu tajaajilli inni laatu guddaadha. Inni kun deemee yoo diinagdeen guddate kan kaampaaniiwwan biyya kana keessa jiran kan guddatan guddina biyyaa keessaa immoo baankiin garmalee bu'a qabeessa ta'a. Yoo biyyi guddate, yoo galiin namootaa guddate, qusannaan baankii gaa guddatu, qusannaan baankii yookaan guddate liqiin guddata. Liqiin guddateera jennaan immoo galiin baankiis akkasuma garmalee guddata. Because galii baankiin qabu keessaa harki irri guddaan kan argamu liqiirraa waan ta'eef. Waggoottan lamman dhufan kanaa bara hidhi Abbayyaa guutummaatti xumuramu kan barri abjuu biyyaa dhaloota kanaan ittiin milkaa'u ta'aa jedhamee irraadhaan hojjetamaa jira. Ammas deeggarsi yaadaa fi harki maallaqaa lammiilee yeroo kamiyyuu caalaa yeroo itti eegamu yeroo xiiqee isa dhumaati. Kan hordofaa jirtan qophii keenya kan baankii daldala Itoophiyaatti kabajamtoota hordoftoota keenya qophiin keenya ammallee akkuma itti fufeetti kan inni jiru. Yeroo ammaa kana dhibeen vaayirasii koronaa biyya keenya keessatti daran babal'achuudhaan miidhaa garaagaraati kan inni geessisaa jiru. Isa kana immoo uummanni baree irraa of eeggachuutti kan qabu. Baankiin daldala Itoophiyaa garuu akka dhaabbata tokkootti maamiltoota isaafis ta'u hojjettoota isaatiif dhibee kana ittisuudhaaf hojiiwwan akkamiiti kan inni hojjechaa jiru kan jedhu qophii darabeen keenya Dastaa Atoomaa qopheessite kan nutti himu ta'a. Vaayirasiin koronaa akka lakkoofsa Awurooppaa bara 2019 xumura irratti biyya Chaayinaa kutaa bulchiinsa Hubei magaalaa Wuhaan keessatti mul'ate. Dhukkubni kun biyya kana keessatti haa mudatu iyyuu malee saffisaan tatamsa'uusaan biyyoota addunyaa hedduu weeraruun lubbuu namoota miiliyoonota hedduu itti lakkaa'amu ajjeesuu danda'eera. Vaayirasiin koronaa biyyoota addunyaa hedduu irratti gaaga'ama lubbuu fi dinagdee geessise kun biyya keenyattis bitootessa 11 bara 2012 kan mul'ate yoo ta'u miidhaan lubbuu biyyoota addunyaa irratti mudateen walqixa ta'uu baatus akka mul'ateen lubbuu namoota muraasaa ajjeesuu danda'eera. Ragaan dhaabbanni fayyaa addunyaa yookiin WHO'n dhiyeenya baaseen vaayirasiin kun erga addunyaa irratti mudatee lubbuun namoota miiliyoona 2 fi 863 fi 564 darbuu danda'eetu jira. Dhukkubni kun baay'ee saffisaan tatamsa'uu isaarraan kan ka'e lubbuu namootaa miiliyoonotaa ajjeesuun dinagdee kan miidhe ta'uu isaarraan dhukkuba addunyaa jilbeeffachiisee jedhamaa jira. Vaayirasii koronaa ittisuuf biyyoonni addunyaa hedduun yaalii daawwaasaa yookiin talaalliisaa barbaacha hedduu yeroo dhama'an mul'ateera. Xumurarra garuu biyyoonni addunyaa hedduun talaalliisaa argachuun yeroo ammaa kana guutuu addunyaatti talaalliin isaa kennamuu eegaleera. Talaalliin isaa haa kennamu iyyuu malee namoonni hundi of eeggannoo gochuu qaban kanneen akka haguuggii afaanii godhachuu, walirraa fageenya eeggachuu, harka ofii yeroo yeroon qulqulleeffachuu fi kanneen biroo gocha dirqama namoonni hunduu itti fufuu qabanii jedhameera. Vaayirasiin kun addunyaa irratti erga mudate gidduun fooyya'insa agarsiisus yeroo ammaa kana irra deebiidhaan biyyoota addunyaa tokko tokko keessatti namoota hedduu irratti mul'achuun lubbuus baasaa jira. Akka biyya keenyaattis yeroo ammaa kana haala yaaddessaa irra jiruun vaayirasiin kun lubbuu namoota hedduu osoo hin beekamne ajjeesaa jira. Ragaan ministeera eegumsa fayyaa federaalaa hanga bitootessa 26 bara 2013 jiru baaseen vaayirasiin kun erga biyya keenyatti mudatee eegalee namoonni 200,000 fi 15,000 fi 189 vaayirasii kanaan qabamuu danda'aniiru. Isaan kana keessaa namoonni 100,000 fi
61,968 dhukkuba kanarraa dandamataniitu jiru. Yeroo ammaa kana akkuma ragaan kun ibsutti namoonni 50,258 vaayirasii kanaan qabamuudhaan yaaliirra jiru. Vaayirasiin kun tibba darbee eegalee akka malee tatamsa'aa jiraachuu isaarraan kan ka'e biyya keenyattis lubbuun namoota 2,963 darbuu danda'eera. Namoonni 857 ammoo baay'ee dhukkubsachuurraan kan ka'e haala yaaddessaa keessa akka jiran ragaan ministeera fayyaarraa arganne ni mul'isa. Egaan baankiin daldala Itoophiyaas akkuma vaayirasiin kun biyya keenyatti mudatee eegalee maamilootaa fi hojjettoota isaaf ministeera eegumsa fayyaa biyyattii fi dhaabbilee fayyaa biyyattii adda addaa waliin ta'uun koree hundeessee hojjetaa tureera. Jalqaba yeroo koronaan biyya keenya seenu akka baankii keenyattis naasuu guddaa fi of eeggannoo ciccimaatti taasifamaa ture. Sadarkaa gubbaarraa kaasee amma dakaatti hojjetaan hundi hooggantoonni sadarkaan jiran hundi of eeggannoo isaan godhan bareedaa fi cimaa ture. Sunis bu'aa buuseera. Amma yaaddoofne amma sodaanne duutis dhukkubnis hamaan nu mudatiin ture jirachuudha. Yeroo sana koreen ittisa koronaa vaayirasii battalatti waajjira muummichaatti hundaa'uun hojii ittisaa fi hubannoo uumuu irratti bahame. Waqtii sana hubannoon waa'ee vaayirasii kanaa hin jiru ture. Hojjettoonni hubannoo akka argatan erga ta'ee booda of eeggannoo hojjettoonni keenya ofii fi maamiloota isaaniitiif taasisaniin miidhaan hamaan hin dhufne. Haa ta'u malee tatamsa'inni vaayirasii kanaa waan fooyya'e yookiin bade fakkaatee hangi namoota guyyaatti qabamanii hir'achuun hawaasa gidduutti vaayirasiin kun akka hin jirre fakkaateera. Namoonni hedduunis vaayirasichi hin jiru jechuun akka yaadan yookiin of dagatan taasiseera. Akka naannoon ilaalletti ga'a miti. Of dagannaan sun ammallee itti fufee jira. Utuma namni biraa du'aa jiru namni ammas akka duraa sanatti na'ee of eeggachuu irraati mul'achaa jiru jechuudha. Yeroo baay'ee dhukkubni koronaa hin jiru badeera kan jedhutu jira. Garuu namoota bebbeennuu hedduu of biraatti dhabaa jirra. Isa kanaaf balaan kun hammaataa akka inni ta'e cimsinee maamiltoota keenyaaf hojjettoota keenyaaf ragaa Public Health Institute illee baasu ragaa sana qabatamaadhaan fudhachuudhaan awweeriin goona. Nutis damee baankii daldala Itoophiyaa Burraayyuutti argamutti goruun haalota maamiloonni of eeggannoo taasisan daawwanneerra. Yeroo ammaa kana isa jalqabaarramu baay'ee dabalaa waan dhufeef uummanni keenya isa kana dhiisee koovidiin hin jiru tamanaa jira baay'ee. Bakkee geejjibaa keessattis bakka karaa deemanittis makiinumti illee warri fe'an taaksiin amma humnaa ol fe'aa jirti. Duraan nama 6 fe'u amma nama 19-20 dirasii feeti. Kuniin wal qabatee baay'ee tokko hammaachaa jira. Warra du'aatittis ta'e bakka gabaa deemanittis bakkee taaksii yaabbatanittis namoonni of eeggannoo godhuu irra jiran ያን ጊዜ የነበረውን ጥንቃቄ ግን በሂደት ሰዎች እየተዉት መምጣታቸው እንደ ሀገርም namoonni hedduun of eeggannoo yeroo jalqabaa jiru sana adeemsa keessa dhiisaa dhufuun isaanii akka biyyaatti yeroo ammaa kana aarsaa guddaa nu kaffalchiisaa jira. Argitee yeroo jalqabaa sana sodaachuu fi sirriitti of eeggachuun biyya keenyatti rakkoon hamaan hin mudanne ture. Yeroo ammaa garuu namootni hedduun lubbuu isaanii dhabaa jiru. Kanaaf yeroo ammaa kana dameelee baankii daldala Itoophiyaa hunda keessatti hubannoon irra deebiidhaan taasifamaa jira. Hojjettoonni akkuma jalqabaa ofii fi maamiloota isaaniitiif of eeggannoo akka taasisaniif hojjechaa jirra. Hoogganaan damee baankii daldala Itoophiyaa Burraayyuu obbo Amansiisaan of eeggannoo maamilootaaf taasifamu irratti hojii hojjechaa jiran akkas jedhan. Baankiin keenya dameen Burraayyuu keessumattuu maamila hedduudha kan guyyaadhaa gara guyyaatti keessummeessinu. Hagam maamilli haa baay'atu iyyuu malee namoota keenya haga ta'e infoormeeshinii ga'aa laachuu fi danda'uun hojiin hojjennu keessaa isa tokkodha. Fakkeenyaaf namoonni akka isaan toora qabatanii akka isaan taa'uu danda'an walirraa hiiqanii akka isaan keessummaa'uu danda'an balaan kun
guyyaadhaa gara guyyaatti daran hammaataa akka jiru barsiisuun hojii keenya olaanaadha jechuudha. Baay'ee garmalee dabalee jira. Isa kanaaf uummanni maal gochuudhaa qabaa? Kanan jedhu akka bulchiinsa magaalaa Buraayyuuttis ta'e akka biyyaattis ta'e akka Itoophiyaa akka addunyaatti waan dhaamu yoon qabaadhe maaksii ilaalchisee yeroo tokko tokko ofirraa fuudhanii as jala kaawwatanii kan seeraa godhanii fayyadamaa jiru. Maaksiin kan seeraa otoo hin taane kan of eeggannoodha. Isa kanaaf dargaggoonni, shamarran, qeerroon, qarreen koovidii kana ilaalchise of eeggannoo gochuun dirqamadha. Jalqabaan garumaatti maaliif lubbuu irratti qaldiin hin jiru jedhee yaadan. Du'anii kaanii hin jiraatanii. Namni tokko lama bicha of eeggatee wanni godhu hin jiru. Maatiin bakka jirutti hundumti isaanii mana galanitti of eeggannoo guddaa godhan malee kun addunyaadhaa raasaa jira. Rakkoo guddaan nurraan gahaa jira. Of eeggannoon keenya amma meetira tokkoof walakkaadha amma meetira lama ofirraa hoggaa hiiqan malee walitti dhiyaatanii baay'ee tokko rakkisa. Isarratti immoo maaksii kana godhatu namni hundi gurra irratti xalaxalanii akkana gadi baafatanii fa'aa deemu. Inni kunis xinniqaaqiidhaan godhatamuu qaba. Wanti kun wanta sodaachisaa waan lubbuu namaa gaaga'u sila ta'e yeroon kennuuf nama baay'ee argineerra gwaddonyoota keenya baay'eetu dhume. Yeroo ammaa baankiin daldala Itoophiyaa dameelee isaa hunda keessatti hooggantoonni dameerra jiran hojjettootaa fi maamilootaaf of eeggannoo taasifamuu qabu irratti hubannoo akka uuman taasifamaa jira. Of eeggannoon bifa haaraatiin mootummaan illee labse, ministeerri fayyaa illee labse jira. Inni kun baankii keenya keessatti akkaataa barbaadametti akka jirra walitti amma sochiin haaraatti jalqabnee jirra. Harka dhiqachuu irraa kaasee maaskiin dirqama ta'uu irraa kaasee alkoolii damee hundumaa irratti teebilii nama hundumaa harka taa'ee fayyadamuu irraa kaasee of eeggannoon ciccimaan tarkaanfiin gurguddaan fudhatamaa jira jechuudha. Namni hunduu fayyaa dhabuun jalqaba kan miidhamu isa waan ta'eef of eeggannoo akka salphaatti gatii guddaa isa hin baasisne taasisuun fayyaasaa eeggachuu qaba. Of eeggannoon isaa salphaadha. Of eeggannoon isaa rakasadha. Gatii salphaadhaan of eeggachuu dandeenya waan ta'eef hawaasni keenya hin dhageenya miidiyaattis hin argina, hin dhageenya sooshaal miidiyaa feesbuukii irraas hin argina. Hiriyoonni keenya hedduun dargaggoota dabalatee namoonni baay'een du'aa jiru waan ta'eef waan arginu utuu ilaalluu utuu arginu salphisnee ilaaluun utuu ilaalluu yaadda'uu dhiisuun ani gaarii natti hin fakkaatu. Baankiin daldala Itoophiyaa kana biratti hojjettoonni dhukkuba kanaan saaxilamoo ta'an boqonnaa akka ba'an taasisuun kanneen hojiirra osoo jiranii haalli hojii isaanii dhukkuba kanaaf isaan saaxilu ammoo talaallii akka argataniif hojjetamaa jira. Baankiin amma akka baankiitti kittibaatii nama biyya keessa galaa jira. Kittibaatii kana hojjettoota keenya firoontirra jiran fuulduratti kastamarii keenya arganiif naannoo eegumsaa jiran wiindoorra taa'anii uummata keessummeessan naannoo qulqulleessiturra jiran namoota baay'ee saaxilamoo ta'an hojjettoota baay'ee saaxilamoo ta'aniif dursa akka kennamu baankiin keenya ministeera fayyaa gaafatee deebisaa eegaa jirra. Maamiloonni baankii daldala Itoophiyaa gara baankii deemurra teekinooloojii dijitaalaatti fayyadamuun yeroo isaanii fi tuttuqqaa maallaqaa jalaas baraaramuu qabuun dhaamameera. Dijitaal baankingii kanatti fayyadamuun dirqama. Kana yeroo goonu namoota wajjin wal arguun hin xiqqaata. Baankii dhufnee hiriiruun hin xiqqaata. Waan baay'ee salphisa jechuudha. Kanaaf darbees immoo iddoo tokko tokkotti as Finfinnee keessa argiteettoo ta'e dameen tokko qullaadha. Dameen tokko immoo namni hiriiree dhaabata. As wal macina ta'e jechuudha. Kanaaf iddoo namni heddummannetti ollaatti teekinooloojiitti fayyadamuudhaan hiriira irraatii iddoo namni baay'atu irraatii of qusataa deemuunis barbaachisaadha kan jedhu kun yaada sirrii jechuudha. Dijitaalii chaanaalii garaagaraa fayyadamanii maamiltoonni keenya qarshii dabarsuu, qarshii fudhachuu, kaffaltii garaagaraa kaffaluu akka isaan danda'anii fi sochii baankiin keenya gochaa jiru baay'ee kan nama gammachiisu. Akka damee keenyaatti immoo hojiin hojjechaa jirru ATM akka maamiltoonni keenya fayyadaman karaa maashinii ATM akka isaan qarshii baafachuu danda'an namootaaf qarshii erguudhaa fi fand tiraansferii dabarsuudhaan moobaayil baankingii fayyadamuu akka isaan danda'an kaffaltii bishaanii ibsaa kan kana fakkaatu kaffaluudhaa fi CB birrii fayyadamuu akka isaan danda'an hawaasa keenya barsiisaa jirra. Fayyaan faayaa akkuma jedhamu tatamsa'ina vaayirasii kooroonaa irraa of haa eeggannu. Eeyyen
Egaa haalaa fi bakka jirtan keessatti dhibee vaayirasii koronaa kanarraa of eeggadhaa isiniin jechuudhaan qophii keenya guyyaa har'aa gara goolabbiitti kan nuti deemnu. Ogeessota kaameeraa keenyaa Mulaatuu Zannabaa fi Akililuu Baanjaa wajjin ta'uudhaan anillee olii qabalaa isii wajjin turtii taasiseera. Torban kun torban nagaa nuuf haa ta'u nagaatti.